manasaa meeshaa fataasa godhee imaaniin sarpiraayiziisa godhe har'ammoo hiriyoottansaa hin hafne edde ayyuu fi hawwiinis dhufaniiru eebba godhe kaa diggisiidhaan fataa godhe koottaa nutti toliira baqqatas naannaanii manni fataa nu jedheera jaartiin kiyya oonilii imaanidha koottaa naa gammadaa naa eebbisaa imaan qofan qaba kana booda jaartii kan biraa hin qabuu jedhee beeksifachuudhaaf kun akkuma argitanii qopheessee osoo jiruutiin itti fakkaata kan ayyuun dhuftee ayyuun kun ho'isuuma dhufti bara ayyuun mokuma gochuudhaaf dhuftee natti fakkaata ayi Sumayyaa eessa jirti Sumayyaa achumarraan badde as baatee dubbachuun illee sheemii guddaa waan itti ta'ee jiruu fi amma kana Sumayyaan dubbachuudhaaf hin dandeessu dhuftee jechuudha. Mooraalii ittiin dubbattullee hin qabdu, haamilee ittiin dubbattullee hin qabdu. Innaa suuraa akkuma argitan jechuudha. As keessatti kan buxubuxii kaasuu dhufe ayyuudha. Kan rakkoo uumuu dhufe ayyuudha. Wantina hawwiin immoo gaabbiidhaan dhufte jechuudha. Yeroo darbe anaa fi kan ayyaana naa kenni wayyaan bitadhaa. Maqaan isaa maatte kan wayyaa bitadhu kan ayyaanatti oolu dhimma keetii iddoo barbaadde fidii naa kenni jechaa turte jechuudha. Egaa Sa'idoon keessan immoo waan godhaa jira waan ta'eef fatanaadha waan ta'eef amma maal jetti yeroo imaan akkanatti dhimma beetee taatee nigist imaan taatee manni ishee akkanatti fataa jedhee manuma duraanii sana keessatti zanaa itti akkanatti uummanni kun hunduu dhufee diggisii nyaatee eebbisu hawwiin keessan hin qallaxxee Sumayyaan hin qallaxxee ayyuun illee ho'isuudhaaf ufti malee hin sobdii ayyuun amma akka suuraa irratti ilaaltanitti lolteetu yuutitoo irra jiranii akka dingataa dhuftitoo nyaataniiti akkas ol jedhaniitu kan isaan ishee ilaalan akkani suuraa irraa dubbisaa hin jira baay'isawee suuraa irraati kanan dubbisaa jiru Sa'idoon uummata hamma kana keessatti hawwiin immoo dirqamaan dhuftee Sa'idootti rarraate jechuudha akka imaanii naa godhi jechuudha ta'ee dhiifama naa godhidha ta'ee hin beeku dirqiidhumaan hawwiin kun Sa'idootti rarraate jechuudha viidiyoon akka mul'atutti kun garuu abjuudha moo dhugaadha jettee jechuudha hawwiin kun akka asii hidhii walitti guurtee teessutti bakka sadii ta'anii mul'atan kanatti ayyuun immoo kun hunduu akkamitti jette ayyuu nama viidiyoo sana dhaggeeffatteetti miti maayidha Sa'idoon beektanii ayyuunis yeruma haala akkasii keessa jiru kan isheen nadhiistee deemtee yeroo Sa'idoon hin tasgabboofne tokko jira miti yeroo inni rakkoon sun reefitti dhufee fakkeenyaaf rakkoon yeroo namatti dhuftu guyyaa jalqabaa guyyaa lammataa sadaffaa akkas jecha salphataa deemu yookaas sitti salphataa deema rakkoon sun yoo jiraate illee siif haaraa ta'e sin naasisu sin sodaachisu. Innaa Sa'idoon yeroo sana rakkoon sun ayyuudhuma faanatti dhufe yeruma ayyuun dhuftu rakkoon sunis itti dhufe jechuudha. Kanaaf Sa'idoon immoo haaraa tokkotti ta'e Sumayyaa faana wal loluun haaraa ijoollee dhabuun haaraa ijoollee jalaa oskamuun haaraa bakka waan haaraa tokko jireenya isaa irratti waan dhufee fi jireenya sana sarvaayiv gochuu hin dandeenye dandamachuu hin dandeenye olmaa gad deemaa ture. Ayyuun illee kana taa'ee sin obsu kana taa'ee sin eeguu jettee ofiishii murteeffattee irraa deemtee Sa'idoon immoo har'a akkamittiin ibsate ayyuun illee yeroodhaan rakkoo keessa jiru kan isheen dhiistee deemtee rakkoo keessatti nagattee deemtee tokko ayyuun illee nan fayyadu jechuu isaati. Lama hawwiin illee qormaata qoramnaanii dhimma keetii birriin keessin dhumuu ati ani waan hin hojjedhe si gargaaru sin qabu jette. Miskiintittiin keessan imaan immoo rakkoon qabattee wayi uffata mana namaa keessa seentee miiccuu eegaltee jechuudha. Guyyaatti birrii meeqadhe Sa'idoon meeqaan miiccuudhe
እና michuu eegaltee edaa qormaanni karaati hin beekne sitti kan dhufu kuni gaarummaadhaaf jechuudha. Gara gaariitti si baasuu fi qormaatoleen tokko sitti dhufu. Akkatti har'a imaanii gabaabduu taatus xiqqoo fakkaattus injifatteet kun amma diggisii ajaa'ibaa jira. Nuti hafe malee kaanee Saayidoo bira dhaqna malee amma Sumayyaa bira dhaqna. Sumayyaa biroo dhaqne gammaddanii dhuftanii si warra Saayidootti nu ariitiyyuuti. Saree yoo jiraate saree hiiktee nutti gadhiisti sareen faana fiiskisti Sumayyaan jechuudha. Isin natti gammadu dhuftan malee naagaddoo kan na jajjabeessuun dhufneetti. Kanaaf eessa deemna? Mana Saayidoo deemna. Saayidoon gaafa sanayyuu re'ee lama hin agarre hin shawwadamne re'ee lama bitee ture bara. Maal gochuudhaaf bakka manicha sarpiraayizii yeroo godhame dhufanii namni akka eebbisanii fi re'ee qalee caas godhee nyaatanii dhuganii mana eebbisanii fi gaa'ila isaaniis eebbisanii fi deemu. Kanaaf nyaatamnee nun re'ee dhaqne nyaachuu dhiisneetu Sumayyaa bira dhaqna jenneetu bakka namni na yaadachiise illee hin jiru siraa har'a nuun darbu ture tokko mantumaan lakkii fayyuu Saayidoo bira dhaquun wayyatoo jettaniitu ta'e kun nuun darbu ture kun diggisii ajaa'ibaa akka kanaa jechuudha. Innaa maalumaafuu namoonni baay'een viidiyoo Saayidoo irraa baranneerra warri jettan baay'een keessan jirtu ammallee uumama irraa barattu jechuudha. Ammallee qorumsa booda darbuu booda badhaasatu jira. Bakka rakkoo booda bal'achuutu jira. Garaa bal'achuun immoo dirqamadha. Waan hundumaatti dafanii murteessuu bal jechuu dhalii fidii fagii fidii jechuurra nam sana hubachuu dhuguma rakkataa moo rakkataa hin jiru jedhanii nama dhaggeeffachuun baay'ee ni barbaachisa jechuudha jiruuf jireenya ofii keessatti. Innaa aadde Sumayyaan keessanii ergasii as baateellee Saayidoon na jalaa qabuu didellee hin jenne Saayidoo deebii naa deebisuu didellee hin jenne Saayidoon na tuffate bakka na dhiisee anillee lammata maqaasaa hin dhahu bakka hin jenne isheenillee ifratii guddaadhaan zim jettee teessee hin affaartee yookaas hin qaanfattee Saayidoon immoo cita garaa qaxaxiin dhagahanii jedhan Oromoon cita garaa qaxaxii hin dhagahamu waan jedhuufi Saayidoon garaa kutateera waan ta'eef humaa duubatti illee hin jenne viidiyoo sanayyuu argeera himaa argaa imaanuun argiti garuu laash jennaa hin tuffannaa akka nama dhagarree taaneetu fuuldurri keenya ifaa dantaashiitii bakka rijeekti goonaanii kun har'a diggisi isaanii sarpiraayizii gammachuu isaanii ijoollee hiriyoottan isaanii naannoo sana jiru hundumaa waammatanii selebireet gochaa jiru jechuudha. Kana fakkaata.